Shaggar TV madda odeeffannoo haaraa. Chaanaalii keenya subscribe, like, share fi comment gochuun maatii keenya ta'a. Shaggar TV. Taa'e ummanni kun ummata barataa taa'e, barataadha taa'e, ummata cimaadha taa'e. Namni wayiif waa dhabaa taa'e. Haada wal keessa jira, soddumma wal keessa jira, firumma wal keessa jiraa fi taa'e. Masgida qaala Allahu azza wa jalla nin ga'a, qaala Rasuulullaahi nin ga'a. Nama tokko irratti haaloo qabaatteef, nama tokko irra gadoo qabaatteef qineedhaan hin dha'inii taa'i, dubbiidhaan hin dha'inii taa'i. Masjida diraariin masjida rakkoon taasisinii taa'i, masjida gadoon taasisinii kaa'i, masjida munaafiqaan taasisinii taa'i. Masjida namni akka achi dhaqee Rabbiin hin gabbarre hin taasisinii taa'i. Fuula namaa walitti hin guursisinii taa'i, fuula namaa wal hin jibbisiisinii taa'i. Zanniin nama waliin hin talaatinii taa'i. Taa'i, ibaadaan ati gabbartuu fi namni ati waamtu kamiree? Garamitti waamaa jirta ati? Gara bira Rabbii waami, gara Rabbii waami. Qaala Allahu azza wa jalla jedhi, qaala Rasuulullah jedhi, bakka hagas. Ilma namaa kana ka wal dhabee walitti araarsi. Haga dandeette walitti araarsi. Rabbi Quraana keessatti dubbatee jira. Walitti araarsaa jettuu, obboloowwan keessanii walitti araarsa. Qalbii cabde fayyisaa jedhanii, qalbii ammoo tiniin laal qalbii namaan cabsinii taa'i. Jedduu namaatti ammoo tiniin zannii gootee ammoo tiniin zannii darbitee nama waliin ammoo tiniin hin oofatini ibaadaa taa'i. Taa'i, quba si qabee namni illee taa'i. Gaaf tokko dirree baatii taa'i. Namaa dhokatte malee Rabbii iftuudhaa taa'i. Suutoma suutaan namaa galaa jirtii taa'i. Hawaasni keenna beekaadhaa taa'i. Hawaasni keenna keessattuu ammoo tiniin wallaahi. Hawaasa ammoo tiniin laal waan takka yoo ati qaala Allahu azza wa jalla jettee, qaala Rasuulillah jettee, hawaasa booyuu taa'i, hawaasa shamizii baafatuu taa'i. Hawaasa surreellee yoo baafadhu kenni jetteen kennuu taa'i. Taa'i, hawaasni keenna hawaasa ammoo tiniin laal iimaana qabu taa'i, hawaasa sodaa Rabbii qabu taa'i. Hawaasa akkanatti sodaa Rabbii qabu, iimaana qabu kana, hawaasa kanan faallessinii taa'i. Hawaasa kanan burjaajessinii taa'i. Yoo dubbii ati ammoo hawaa jalan deeminii taa'i, lubbuu matee jalan deeminii taa'i. Hawaa keetiin ammoo tiniin daawwaan godhinii, fedhii keetiin daawwaan godhinii taa'i. Akka Rabbi jedhutti daawwaa godhi. Fedhii keetirraa qullaa ta'i, hawaa keetirraa qullaa ta'i. Tuqaan namni si tuqe sana ammoo tiniin maa namni na tuqan jedhin. Bara maraa guddina uf faarsuu hin jaalatin, namni si haa faarsuu hin jaalatin. Achirraa gadi hin bu'u hin jedhin, bara maraa achumarra jira hin jedhin. Sii gala, jiruun duniyaa gannaa bonna qabdii taa'i. Takka argataa, takka dhabaa, takka gammachuu, takka gaddaa taa'i. Jiruun duniyaa boorinaa taa'i. Aakiraatti dhaqaa jirtaa taa'i. Kiiloo kiyyarraa gadi hin bu'u hin jedhinii taa'i. Bakkuma sanirraa ammoo gadi hin bu'u hin jedhinii taa'i. Taa'i, Rabbiin waan namatti fidu hin beekanii taa'i. Taa'i, sii akkanatti ammoo tiniin dubbatee afaan mi'aayee ammoo tiniin qineen nama dhawuu kana Rabbiin booroo jala deebisaa taa'i, siree jala si deebisaa taa'i. Taa'i, hawaasuma si jaalatu kanattu daqiiqaa takka namatti garagalaa taa'i hawaasni kun. Taa'i, hawaasni kun nama jaalatee dhugaadha, diiniif nama jaalata, nama kabaja. Daqiiqaa takkatti booroo jala si deebisaa taa'i, booroo jala deebitaa taa'i. Taa'i, booroo keessaa gadi hin baatuu taa'i. Ni'imaa situ ofirra wallaalee taa'i, qananii ofirra wallaaltee taa'i, nama hedduu ilmii qabaa taa'i, hin dhokate. Sihuu Rabbi si dubbachiise, sihuu hawaasni si caqasee taa'i. Hawaasuma si caqasee si jala taa'e kanaa jedhii taa'i. Hawaasa kanaa dalagi malee hawaasa kanarratti hin dalaginii taa'i. Hawaasa kanarratti ammoo uf hin tuulinii taa'i. Uf tuulummaa kee badhetti darbi abbootiin masgida seen. Angoo kee badhetti darbii masgida seen. Tabadheellee tiyyuma, ta mana keessaallee tiyyuma. Waan ammootiin hin beetasaba kee keessatti jaartiin jettu, jaartii ta qoxaaxxartu masgidattillee ummata jaartiin godhatinii taa'i. Jaartii teetii fi ummanni masgidaa garaagaraa taa'i. Ummata masgidaallee jaartii mateen se'inii taa'i. Ummanni ammootiin hin barumsa baratee taa'i, smartiidhaa taa'i, barumsa akaadamii taa'a qabaa taa'i. Qalbii teeta deemtu gara isii, qalbii teetanaan nama gowwoomsuun deeminii taa'i. Mi'aama afaan mi'ooytee, afaan mi'ooytee, afaan mi'ooytee achirraa gadi hin bu'u yoo ammootiin hin tuqaa tuqamte achirraa maa ganna buusan hin jedhinii taa'i. Rabbiin waan ol fuudhe gad deebisaa taa'i, waan gad deebise ol fuudhaa taa'i. Taa'i ammootiin taa'i, taa'i, Rabbuma sodaadhu taa'i. Ta namaa homaayyuu mitii taa'i. Bara mara kabajaa hin barbaadinii taa'i, namni si haa kabajuu bichaa hin barbaadinii taa'i. Yoo ammoo tinin si siin jedhan ammoo laal fuula guurta, laal gadoo namatti qabatta. Sheek Kadiir yoo siin jedhan, laal Sheek Mahammad yoo siin jedhan malee, Sheek Kadiir yoo siin jedhan malee hin taatu ati. Kadiir yoo siin jedhan, Mahammad yoo siin jedhan balaa buuftaati. Maa qaaluu walaa anta yaa Rasuulallahi jedhanii bar atillee moo jettee bar saabaan atillee jettee waamtee bar. Sheekummaa yoo sirraa fuudhan ati bakkaa agas. Har'a saffaa duraan kabajaa namni achi yoo ati dhufte saffaa si jalaa ka'a. Har'a yoo si jalaan ka'in har'a ammoo tiniin balaa buufta. Osoo waa qabaattee waa dhokaaf taayyu. Osoo waa qabaattee ol qabdee waa dhokaaf taayyu, namni masjida qara duraan si jalaa goru har'a maana jalaan gorin jetta. Manni namni ammoo tiniin saffaa keessatti illee namni. Martuu ukkuliidha, masjidni nama maraayyuu ukkuli. Ati ammootiin hin girrisaan duumu waa dhuftee ammootiin hin laal. Saffaa achitti dura haga achitti deema, haga achitti deemta, imaama irraayyuu fuudhi ka. Imaama irraayyuu fuudhi, deemtee deemtee bakkuma itti dhaabattu wallaalee iyyuu bar. Maali namni si dura dhufu kun ammootiin hin bootaa qabataa bar. Hawaasa bar, Rabbiin gabbaruu dhufee bar kunillee. Bakkuma si geetteen taa'i. Kam namatti himta hadiisa, kam namatti himta? Ati hoo waan namatti himtu kana dalaydee hoo? Masgiinni keetumaa angoonillee angoon jaartii teetiitii fi angoon masgidaallee ammootiin hin tokko se'inii taa'i. Waan angoo ammootiin hin jaartii teetii irratti manatti qabdu ammoo akkasuma se'inii masgidallee taa'i. Hawaasni ammoo zannii wal hin balleessinii taa'i. Zannii badee hawaasni fuula walitti guuree taa'i, soomni kunuu nurraa qeebalamaa taa'i, Rabbuma sodaadhu taa'i. Innaa lillaahi, maal goonaa beela oollaa mitii taa'i. Maal goonaa dheebuu oollaa mitii taa'i. Maal goonaa gurzaa bullaa mitii taa'i. Fakkeeffannoon ta'e nu taa'i. Gabbinni jismii hin ta'uu taa'i. Mudawwara bareeduun hin ta'uu taa'i. Koofiyaa tolfatuun hin ta'uu taa'i. Keessa tolfadhu taa'i. Keessa qoshaashaa hin ta'inii taa'i. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Bara maraa ulfinnaan jiraadha jetta. Bara maraa kabajaan jiraadha jetta. Nabi alayhi salaatu wassalaam, manzila kiyyaa olitti ol nan fuudhinaa, sadarkaa kiyyaa ol nan fuudhinaa. Ati ammoo tini nama mararra ammoo dubbataan sihi, nama mararra ammoo uffataan sihi bakka. Xiqqoma ammoo uffataan illee sin tuqan, tubbata dubbiin illee sin tuqan. Xiqqomaan ammoo tini waa siin hin jedhan, si gaafa waa siin jedhan laal. Har'a ammoo tini laal, guyyaa halkan goota, halkan guyyaa goota laal. Osoo dandeette masjida qollofta laal. Osoo dandeette haga aangoo namarratti mul'iftu masjida qollofta. Silaa birriin nama seensiftaa iyyuu masjida. Seera jira malee, wallaahi seera jira malee. Silaa masjida birriin nama seensifta. Namni nama barate ka birrii kafalee hin seenu masjida. Taa'i. Taa'i, kuni galma abbaa gadaatii miti, istaadiyoomitii miti taa'i. Ka bootaa namaa kennan taa'i. Maal nama tikeetii namaa kennanii fuuldura taa'an sun maal jedhama? Bakkitee namni fuuldura taa'u sunni. Laalaa, bakkitee namni fuuldura kennan namaa kennan. Gurguddaan sun maal jedhama jedhan? Laa laa laa. Ka istaadiyoomii tiriivilii jedhama. Kunoo maal jedhama? VIP, VIP. VIP uf hin godhinii taa'i bara maraa VIP. Masgiida keessatti illee VIP ati. Yaa Allah, yaa Allah, masgiida keessatti illee VIP, VIP. Istaadiyoomitti VIP. Galma abbaa gadaatti VIP. Masgiida keessatti VIP. Laa ilaaha illallah. Maaluma si godhan? Obboroon VIP. Asraan VIP. Zuuriin VIP. Magribni VIP, istaadiyoomitti VIP. Yoo duuba si teessisan ammootiin osoo dhokaasa qabaattee hin dhokaasta. Saffaa keessatti ammootiin hin duuba sanii ammootiin hin laal. Duuba sanii yoo mul'atte duratti hartu malee balaa buufta. Namni kabajaa ammootiin hin kabajaa, namni diinii illee bar haga qabaa bar. Quraanni akkanan ajajuu bar, hadiisni akkanan ajajuu bar. Namni bar ammootiin hin duuba namaa laalee ammootiin duuba namaatii fi barka waa dhabu. Si waa jedhuun dhabu bar, duuba dhabaa bar. Duuba namaa mara kabaja bar, jabatu jiraa bar, dhiiratu jiraa bar, aqilatu jiraa, beeka jiraa bar, san saalfatee callisaa bar. Akka ati qaala Allahu azza wa jallaa dhiifte qineedhaan nama dhooytu san dhiisi. Waan gaalangeen deemtu fardi wallaalu jedhani. Yaa akii, maali yaa akii? Taa'i, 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 Rabbi sodaadhu. Taa'i, caacutiin ati ammoo guurattee deemtu sun sin baaftu taa'i caacutiin. Caacutiin ati guurattee olii gad deemtu sin baaftu taa'i. Taa'i, taa'i, caacutiin illee har'a sirra hafti, uffanni keellee sirra hafaa taa'i. Dalagaa teetiin qabrii seentaa taa'i. Biyya ijaari malee biyya hin diiginii taa'i, walitti qabii taa'i, ka afaan wal cabaqee walitti qabii taa'i. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Maal jettan bada yarana? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Shaggar TV, madda odeeffannoo haaraa. Chaanaalii keenya subscribe, like, share fi koomantii gochuun maatii keenya ta'a. Shaggar TV.